Namni sadeen kun qaceelteef, yoo rizqiin harka salleen qallatte, akka dhiira ta'e beeyta. Beeyta akka akkas ta'e. Yoo qana'aa harkatti Rabbiin kana sii tolchan. Duuba kana wanni lakkaawaa jira. Al-iqtidaa'u bi ashaabil qanaa'ati warridaa. Dhiira waan Rabbiin kenneef aminfatte. Dhiira waan Rabbiin kenneef aminfatte. Duniyaan fi atin eegalle. Duniyaan Aadam irraa kaatee ijaaramaa dhufte. Dhiiraa irra wal dabraa dhufe. Yoo nama gariitii karaa ati amma makiinaa irra ooftu kana sumaa eegale seetu. Ee miskiina wallaa. Bar dhiiraa ijaare bar. Phiip jettee hoggarra fiidu laafaan ammoo. Duniyaa dhiira ijaaree beek. Osoo nam tokko fooqillee hin jaariin duniyaa wal bulchitee beek. Ka manni tokko fooqin irra hin jirre. Mana dasaatis jaaree wal bulchee beek. Gaafa mana fooqiin jaarre ka akhlaaqa ummataa jaaran. Gaafa dhagaan jaarre ka nama jaaran. Gaafa san bultee dabarte duniyaa ni beekidhaa fi ati aakhira qaccee sa'aa 11 irraa boodaa jirraa beek. Feetu jaladhu, feetu jibbitu. Ummanni kiyyaa fi ani namuma salaata asriiti fi aduu seensa jidduu jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniyaa guyyaa dhumee asrirraa bahanii hanga aduun seentutti jechuudha. Hireessan harkannetu. Ammoo muuxa hujii nu dura dabarte goolabne akka dhiiratti duuba. Mindaa jarri Aadamirraa ka'ee ilaa Nabi Muhammadiit sallallahu alaihi wasallam deemaa ture abbaatti taane duuba. Gala tolchine, muuxatti marre, dubbii san xumurre, dubbii dur eegalam sansalata dheeraa san xumurree duuba. Dhiira san yaadattee dhiira sanitti hidhatuun waan qanaa'aa yoo waan argan aminfatuu namaa fidurraayi. Dhiira si dura dabarte waan sanin waa xiqqo lakkaawa. Amma shanan san fixee jahan san amma seenuuf hin deema. Al-iqtidaa'u bi ashaabil qanaa'ati warridaa. Dhiira warra sabrii qabu, warra obsa qabu, warra waan Rabbi isaanii kenne jaalatee dabre, warra sanitti hidhamuu jechuudha. Edaa jammaan katabaa jira. Anillee nama ruuhii na gootan tu. Mee akka darajaa duratti yoo laalle, Alhabiibul Musxafaa sallallahu alaihi wasallam, ergamaa keenya, hidhannoo keenya, imaama keenya, duree keenya, Nabii keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam isa laallatu. Jiruu nabiin laalla gabaabsinee. Ani dubbirraan maraanne, maraatuu dubbiin qabu numan lallaba malee ufin beekatu. Akka nama wadaaja uf irraanfatee sitti hin fakkaatiin. Tafakkur ni beektaa? Tafakkur ni beektaa? Tambihul anaam ogga jedhan tafakkur jedhan. Dur manguddoon numan beektu, dhiiroo ijoolleen ammaa wallaalu. Tafakkur kun nama oowwisaan qara'inaa jedhan, tambiha sanii irra qabbanaawaadha. Salawaat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad jee. Hin gara hin qaraadee dur isin. Maa wal zigaaltan? Haaji Galgaloo dhageessaniimi? Kana ka oowwa qabu tokko tafakkur eegaleetu. Namtichi xiqqoo ishqii yoo mirqaanaa itti jira, ufii mirqaanee namaan na bira jiraawuu quban qabu. Waraqaa garuma galcha, garuma galcha. Tana fixeen dhaabanuma jaan numa eegan, numa eegan, dubbii walii hadhooyte. Tokko qotee bulaan lafumaa ol ka'ee, boo aboo, nabiin hin dhumuun dhumina hogga juhulaa bahee jedhu. Ummata furee bar. Aboo jammaatoo, nabiin hin dhumuun dhumina hogga jee. Ani akka akkas taatan illee fedhuun jee. Fayyaan qaba. Fayyaan qaba. Ani akkasitti namni huccuu luqqufatee akka kutullee godhuun fedhuu jeetu. Akkanuma akkanaami. Akkasi namtichi dhiiroo garam nuun deeman jiina, abshiru hanguma teessisan milkaa'ina hojii taa'itu. Amma si gara wanni jiru. Ani bar isin ni dadhabdaniif ani fuulan qara. An takkaan nagganne, takkaan qonne, horiin tiisine, naman dalagatu. Nama akkanuma fuula kana keessa ilaaleetiin miizaana waa hunda adda laalatu. Amma isin qibaaba oowwe, anis numan beeka, beekaatiin akkana godha. Farda odoo fiiguu dhawaa jiran hanga dhaabbatu eenyummaa si harkaa dhaabbatee bara oduma fiiguu. Amma isinii gala moo isinii galu dubbiin amma? Isintu na hifatee fi mi abadan. Farda odoo fiiguudhaan. Alhabiibul Mustafaa sallallahu alaihi wasallam as deebi amma qajeelu. Hidhannoo nuti Rabbi dur fakkeenyaaf nama uf dura laallatan. Mucaa xiqqaa tokko yaadadhe, hanga mucaa Yaassin san gaya, Rabbi haa guddisuufi. Ni beeka, isheen biyya Ameerikaa jira. Mucaa tokko sheekha ka ganda tokko ka gaafatti dhayne, mucaa tokko ka duraa du'e. Anaa hularra gabbayee, muhaadararraa baanee hularra gabbayee, mucaa ama 8ti. Sheekh Amiin naan jee fiigaa dhufe. Assalaamu alaikum, alaikum salaam. An akka keetiin ta'uu fedhaa naan jee. Ee wallaahi. Ee mucaa san Rabbi haadha fi abbaa san ilmoo san caaltu Rabbi isaanii haa kennu. Sababaatti du'e illee beeku, du'e mucaan sun. Ama 8. Sheekh Amiin, an akka keetiin ta'uu fedhaa naan jee. An ufiifuu maaliin waa ta'ee mi rifadhee udu waa mucaa jee kan. Yaa Rabbi, mucaa kana barakaatti godhu. Nama akka isaa taanu, nama isa fakkaannu, ka isa akkeessinu eenyu nu godhe Rabbiin nuti? Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wa innaka la'alaa khuluqin cadiim. Nama Rabbiin haalli kee dhibbaa dhibbatti haala ulfaataa, haala kabajamarra jirta jee ka Rabbiin ragaa ba'eef eenyu? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi rasuulillaahi uswatun hasana. Hidhannoo bareedduu katti hidhannee jala deemuu qabnu. Hidhannoo muzayyaf, artificial, bakka nabii buufannee artificialatti hidhannee, ee miskiina wallaah, akkan taane. Hidhannoon milkiidha, ta duniyaan milkiidha, ta akhiran milkiidha. Hawaasummas tahee, maatummas tahee, jireenyas tahee, oolaa bultis tahee, hidhannoo sirriidha. Ka isa jala deeman hin dogoggorre Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Zamanni shaaru, yeroon hin dulloomsitu, ila qiyaami sa'a. Hin dogoggorin, gatii guddaa harkaa qabdi. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jaaddu. Huccuun ati ofirratti uffatte hin bareeddu nama birootti. Suufa feete uffadhu, yoo ati tuffatte nama birootiin bareedu inni mul'atu. Saalbaaca ofii kaayi, yoo ati kana goggoote numa bareedatu. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jaaddu. Hin tuffatin. Irra caalaa karaa gubbaa jiru. Nama kijiba irraa dhoorku, ka miidha irraa dhoorku, zulmi irraa dhoorku, hama irraa dhoorku, badi irraa dhoorku, hanna irraa dhoorku, yakka irraa dhoorku, wal miidhuu irraa dhoorku. Kanaa ol maal barbaade duniyaa? Wanni baatirii ibsitee halkanii guyyaa barbaadaa jirtu eenyu barbaadu jirti? Barsiisaa akkanaatii fi nama akkanaa barbaadaa jirti. Na kijibsiisa. Kana dhabdees ammas hin agartullee umritti. Bakka loon hin oolin faltii hin barbaadantu. Kuni barsiisa Nabi Muhammad keessa jira sallallahu alaihi wasallam. Waan keenya gatii wallaallee laaffifnee, nu harkan laaftee, osuma teenyuu firaasha keenya jala bishaan jala yaa'e. Hidhannoon keenya kun akkam ture Nabi alayhi salaatu wassalaam? Kan nuti waa hunda keetitti hidhan. Kaana zaahidan, duniyaa dantaan qabu ture duuba. Saabiran, nama obsa qabu ta'e. Waan isa tuqe hunda Rabbi irratti hisaabbata. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana Rabbi isa leenjise. Guddina kanaan Rabbi isa guddise. Rabbitti maganfataa ture nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam bolola qalbirraa. Qalbii bololturraa Rabbitti maganfataa ture du'aa isaa keetti: Allahumma inni a'uudhu bika min ilmin laa yanfa' wa min qalbin laa takhsha' wa min nafsin laa tashba' wa min da'watin laa yustajaabu lahaa. Yaa Rabbi, waan afran kanarraa isin maganfadha. Beekumsa naman fayyan. Beekumsa bu'aa hin qabne ka faayidaa namaan buufne irraayin sitti maganfadha. Qalbii sodaa Rabbii hin qabne irraa isin maganfadha. Qalbii goggoydu irraa. Qalbii sodaa hin qabne irraa isin maganfadha. Wa min nafsin laa tashba', lubbuun quufne. Waan fedhan itti saffaran hin quufne, bololtuu lubbuu san irraa isin maganfadha Rabbi jedhe. Du'aayin qeebalamne irraa sitti majan Rabbi jedhu. Kadhaan qeebalamne irraa sitti majan. Bolola irraa maganfate nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaa nama rakkoon itti jirtu, yaa nama hiraar itti jiru, yaa nama yaanni itti jiru, horiin harka xiqqaatee, Miskiinummaan isa mudattee, haajaan isa mudattee, kun raadiyan saabiran, obsii dabrii yeroo ni kutti. Haala yerootiif hin jilbiibbatin, haala yeroo jalatti hin kufin. Shaamaa ibidda yoggaa shaamaatti qabsiisan, shaamaa yoggaa waan kana shidan, shaamaan yoggaa akkana godhan garam belbela? Oluma belbelu. Yoo akkana godhan, yoo oluma belbelu akkana ta'e, haalli isin jilbiibbachiisin, oluma belbela. Ibiddi gaqqabdus ol malee hin belbelu. Namni haala keessa jirutti hin jilbiibbatu. Obsi nana, yaadni si jiru ni dabra. Yaadni kun, dhabni yoo harkaa si qabaatu ni dabra dhabni kun. Dhukkubni harkaa si qabaatu ni dabra dhukkubni kun. Waanuma feete keessa yoo jiraatte, haalli ni dabra. Tunis ni dabarti, tunis ni dabarti, tunis ni dabarti jajan namtichi tokko dur. Tunis ni dabarti uma jajan. Booda aakhira hoggaan an du'e, tunis ni dabartii tana qabrii kiyya gubbaa naa kaayaa jee bar. Hoggaa inni du'e, tunis ni dabarti jedhaniituma qabrii gubbaa kaayan. San namtichi kun gaafa jiru tunis ni dabarti, tunis ni dabarti jechaa gaafa san ni jira, dhuga dabruun ni mala. Har'a du'e, awwaalame, maaltu dabraa jedhan. Oduma xiqqoo ta'an karaan makiinaa dhufe. Qabrii sanii dhufe. Kaasaa qabrii. Karaan makiinaa ni kaasa. Ni dabarti moo dabartuunis? Ee miskiina wallaa. Ee wallaa. Tunis ni dabartii ta'e maqaan isaa qabrii gubbaa dhaabate, tunis ni dabarti. Qabriin kaate, lafeen bakka tana buute. Hundi ni kutti, hin sodaatin. Nabiin keenya Mustafaan sallallahu alaihi wasallam mee nyaata isaa, dhugaatii isaa, jiruu isaa gabaabsee hafarsee, akka jam'aata kiyya kana wajji waliin dhabne, hafarsee irra isinii baatu. Jiruun Nabi Muhammad maal fakkaatti? Guyyaa masgida Madiinaa bal'isan, mana Aishaatii fi mana beera Nabiin masgida jalaa diigame. Hoxxee jedhaniini manaami beeku. Hoxxee namni afaan beeku mana darree maal jedhaniini beeyta? Guyyaa isii diigan, caalimni tokko masgida keessa taa'a, Sa'iid Musayyab jedhaniin. Hin diiginaa jechuu hin danda'u, warra moototaati jarri sun. Ah jee masgida keessa taa'e. Osoo mana Nabii kana diiguu baatanii, warri as booda dhufu jiru mana Nabiin keessatti jiruu isaa fixe haa arganii jedhu. Warri as booda dhufu mana Nabiin umrii isaa keessa fixe haa arganii, way silaa diiguu baatanii jedhu. Jiruun isaa akkam turte? Nyaanni isaa, dhugaatiin isaa, irra caalaa nama dachii tana gubbaa miilan deeme, irra caalaa nama caayaa samii jala deeme, ashraful khalqi wa ashraful caalamiin. Aduun irratti hin baane nama Nabi Muhammad irra caalu. Nam tokko dachii tana irra hin deemne namni isa irra caalu. Alayhi salaatu wassalaam. Maal ture? Akkamitti dabarse jiruu? Jiruu ulfinaa, jiruu sharafaa, jiruu kabajaa, ta Rabbi gabbaruu, ta jeynummaa jiruu san dabarse jireenyaan. Ammoo manni isaa keessi kam ture? Haalli jireenyaa ka mana keessaa sun isa hokkolchiisee, waan silaa godhuu qaburraa dadhabee maal ture alayhi salaatu wassalaam? Aishaa radiyallahu anhaa wa ardaaha, yabna ukhtii jette mucaa Asmaa'a tokko, Abdallah Urwaa ibn Zubeyrii jedhaniin. Ilma Asmaa'a Abii Bakriiti, isiin Aishaa Abbaa Bakriiti, yaa ilma obboleettiiti yaa jette. Kunnaa nanzuru alhilaala walhilaala ثلاث أهلة في شهرين، وما أوقد في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نار. Mee dawaasiin dhabuu qalbuma takkaan narraa dhaggeeffadhu. Har'aa naa fi ati waan kana jalatti oggollee milkooynan silaa kajeela. Yoo akka sanillee dhabne immoo, mee qaceelluma naa dhaggeeffadhu, mee dawaan dhabu mee. Yaa ilma obboleettii tiyyaa. Kunnaa nanzuru alhilaal. Thumma alhilaal. Khotme wayii si qaraayisa, jiruu mana Nabii si qaraayisa, hayaata Nabii, hayaata azwaaji Nabii sallallahu alaihi wasallam si qaraayisaa koottu jedhe. Baatiin takka nurra baatee, lama nurra baatee, baatii lama findhee sadaffaa seenna. Mana Nabi Muhammad keessa takkaa ibiddi hin qabsiifamne jedhe. Ni beektaa haasawaa ibiddi hin qabsiifamne kana malatti? Mana Nabi Muhammad keessatti ibiddi hin qabsiifamne sallallahu alaihi wasallam. Rifatee mucaan yaa haboo wamaa yu'ayyishukum, duuba maalumaan jiraattan yaa haboo? Namni baatii 2 fixee sadaffaa seene ka ibiddi mana isatti hin bobayin maaliin jiraattan yaa haboo jee. Al aswadaani, gurraacha lamaanin jiraannaa jette, attamru wal maa, bishaanii fi timiratu. Takkaa nabiin duula dadhabee dadhabee, takkaa ibaadaa dadhabee, takkaa waan isarraa eegamu waa'ee bulchiinsaa godhuu dadhabee timira nyaatuu jecha. Ufumaaf cinqinaa bannaa fi ati. Bishaanii fi timiraan jiraannaa jetteen duuba. Timira nyaanna, bishaan irra dhuynaa. Yeroo takka takka oollaa ansaaraa tokko qabna. Dabaree dabaree re'ee Nabi Muhammadiif kennanii, dabaree manguddoonni beeyti, namni biroollee yoo wallaale. Aanan irraa dhuganii booda haadhoo gandaa dhiisan ka. Dabaree takka warri ansaaraa nabiif kennanii aanan sun nabi bira dhufa. San nabiin dhugee yeroo takka takka nu obaasaaya. Irra caalaan mana duniyaa tana gubbatti argamee mana eenyuti? Mana eenyuti? Mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaan bultii bultii eenyuti? Bultii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manni isaa viillaa miti, ellishabbii miti, fooqisii miti dur. Ee miskiina wallaah. Ee jiruun akka taate naa laali, qaceelloon naa dhaggeeffadhu. Ashraful khalqi janiin. Hadiisa sahiha Muslim Aisha irraa odeeffamee, laqad maata Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam wamaa shabi'a min khubzin wa zaytin fi yawmin waahidin marratayn. Aishaan akkana jette. Nabiin fuula Rabbii deeme guyyaa tokko keessatti hoggu lama takka biddeena hin quufne jette Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyaanni isaa yoo haa ganama yoo haa galgala jette. Nuti amma akka ijoollee dheengee itti kennanii jechaatuma deemtu naaf yaadu. Ee miskiin wallaahi laa shuf hayaata laali hundi jirumaa beek. Guyyaa 2 takkaa nyaata quufeen beeku nabiin alayhi salaatu wassalaam, yoo waa ganama yoo waa galgalaatu.